Ayya galatoom gaaffii tun isin gaafatanii irra utaalee tokkotu jira. Jireenya kee keessatti guyyaa hamtuun si mudatte jirti keessattuu akkamitti keessa dabarte? Jireenya keessatti guyyaan hamtuun na mudatte jirti. Akkas ture guyyaan sun jechuun akka nama tokkotti gaafane baradhu haadha koo fi abbaa koo baradhee hojii qabadhee kanan godhaaf waan hin jedhu karoora mataa koo qabanii kutaa 12 qormaata qoramna gibbii galee jechuudha. Akkaataan barnoota koo baay'ee ulfaata ture. Tokko asiin barachaa fedha haadha koo achiin barachaa fedha koo akkeessiin hin baradhee kacarraa kutaa 12 gibbii galee kaambaasitti ture nurratti jalqabe. Qormaata sana qoramnee gaafa achi baanu jimaatarra baanee mana gaafan galu harmee koo ture harmee koo fadaadaa koo ture. Abbaan kee ammas yaadee siin jechaa olee beeyinaan jedhan anaan jechuudha. Achiin booda ani galee misaa nyaadhee laaqana koo jechuudha. Laaqana fayyadameen beeriyoota koo wajjin achi guyyaa baay'ee ture guyyaa qormaataaf gatii ta'ee fi gallee erga an ba'ee galgala abbaan koo dursee galeen ijoollee bukkeen ture. Inni rafeera anna rafee hin dubbisneen firaashii hafata lafa buufadhee rafee ganama barii bilbilamee fi yeroo ba'u ciiseen ilaala abbaa koodhaan hin dubbisneen isaanii gibbii dhaabee jechuudha qormaataa ba'ee ijoolleen hawwiin faa bilbilanii hojii hojjennu dhimma aartii irratti qabna turre gimbii deemuu qabna turre yeroo sana gimbii deemna naan jedhanii tolee deemee hin dubbisneen abbaa koo taatee mudateen abbaa koo yeroo sana nagar erga gaafa sanaati sagalee isaan dhageenye turree ergasii torban lama booddee boqoteeraa jechuu isaa dhagee. Na wanta tokko immoo amanuun ammammaatti kan natti ulfaatu isa kanadha jireenya koo keessatti jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni tokko boqoteera gaafa jedhamu awwaallattee gaafa bakka boossee baafattee awwaallattee gaafa galtu du'eeraa eeyyeenoo boqoteera itti yaadda wanta sana jechuudha. Na irra caalaatti amanuun still now amanuun kan natti ulfaatu isa kanadha. Kanaafidha nan barreessaaf abbaa koodhaaf ammayyuu taa'ee jechuudha. Walaloo qaba bilbila irraati ittiin akka inni na dhagootiin itti madha jechuudha. Chaalenjiin baay'ee na mudateera sababa sanaarraan kan ka'edha. Haalan chaalenjii koo waan hundumtaa jechuun dhabuun jiramni abbaa dhabuun akkam akka ta'e isa dhabe beekaa akkaataan ittiin sana ta'edha jechuudha. Kan ulfaatu. Na akkas jedheen barreessa gaafan ofii kootti deebi'u. Barii guyyaa gaafa sanaa natti ulfaata yoo yaadadhu. Arraba koo na xaxama afaan saaqeen dubbadhu. Kaanii fi feenatti dhee agartuu kootu buruqee hireen koo gaafasii godoo goddaatti na ruuqee. Erga ati sagalee kee fageeffattee ona keessatti nu dhiiste marii malee manaa baatee si waammannaanis calliste qaran laalaa tariin dhuftaa abdiin kutu yeroo maraa harramoo yoom laataa dafteen dhuftuu wal agarraa jedheetan xalaa siif barreessaa imimmaan koo narraan qooru kaayyoo koo ganamaa faana qophaa kan koo osoo hin jooru wareetan abdii dhabaa kanas qabeensanas qaba burjaajee irraatuu ta'e nama keessaan moggaabee. Hin dhageenye quban qabdu haalan keessa jiru sitti himne tarii alaala dhaabbattee fageenyatti nan argine silaa osoo beektee na agartee accallistee nan ilaaltu anoo beeka anaaf jettee akka daartu har'a garuu nan agartu sitti maddu waanan ta'e ergan gaafa manaa ba'e silaa qaata fira dhabee koyoomuun koo nama keessaa ulaagaatiin fo'amuun koo ollaaf firruu quban qabu haala ani keessa jiru erga keetii namni tokko lubbuun jirtaa jedhee mayyuu naan bilbilu. Baay'eetu waadaanaaf galeem abshir koodee ansiif jira har'a kolfee nattaasee pura mala sammuu jijjiira. Ganameeraam nama manee cidii koo itti madhee abdii dhabeen sobeesee qaamarrummaanii guggubadhee sitti madhuu waanan ta'e. Kaani kolfi naan jedhu maaltu na gammachiise jaarraa lakkoofsiseeraa kolfi erga dachee gadhiise. Tasa waliin agarre gammachuuf ani gonkumaa alaanan seeqe malee kolfeen beeku dhugumaa. Kolfuu fi afaan kolluu gamamee ulee gaddaan dhaanama ciniinnannaan ilkaan koo ija namaa duratti kolfa jechuun waamama. Egaa kana jedhee sitti himu imimmaan kootu na'uudha ciniinnadhes nan xumuraa ilmoon dhiiraa xiiqoftuudha abbaa koodhaaf. Obsi. Egaa maatii dhabuun hin cima. Obsi. Maatiin Oromoo akkasitti jira mooraan Oromoo waaqni si ajajjabeessu waan jedhuun qabanillee
xumura dhiifamu na of kolchi jabaadhu egaa